Jirra jirtuu jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota keenya nagaa kootii galata waaqayyoo baga nagaa fayyaa taatanii isiniin jechaa har'a waa'ee manaa warroota nagaafattaniif jechuudha gaafii keessan guutuu isinii deebisuuf dhufe akkasumas gatii isaa wajjiniin jechuudha warreen bitachuu barbaadan itti dhiyaadhaa magaalaa Asallaa keessatti jechuudha kan argamu. Itti dhiyaadhaa isiniin jedha egaa mana tokko ijaaruu fi lafa bitanii mana ijaaruu fi baay'ee ulfaataadha. Miliyoona meeqaa ol nu fixe jettanii kan koomintii jalatti na barreessitan hedduu keessantu jira. Miliyoona tokko tuqaa meeqan itti fixe jettanii kan itti natti herreegdanii natti himtan hedduu keessantu jira. Garuu immoo akkanatti manni qophaa'an osoo jiru jechuudha wacii baay'ee baasna jechuudha baasii baay'eedhaaf of saaxilla. Dhugaa manni akkana erga jiraatee jedhame maallaqa keenya qabannee gallee yoo binne hojiin tokkollee nama jechisiisa jechuudha. Amma manni kuni miliyoona 1,800 jedhuun jechuudha kuni himata. Egaa namni kana himateef kanatti hin gurguratu jechuudha. Maaliif jennaan gatii isaan ol kaasanii himatu warri gurguratu warri immoo bituu hanga isa barbaachise kennuufii hin danda'a jechuudha. Hanga mana kana madaalu kanaaf warri maallaqa qabdan itti dhiyaadhaa bitadhaa akkasuma maatii keessan ergachuudhaan jechuudha. Kuni kan ta'uu qabu maatii keessan ergattaniiti. Maatiin keessan isinii bituu qabaa jechuudha. Waan kana laalee mirkaneessee naata agaafa isin jettan dhugaa dubbachuuf amma oddoon kun bishaan qabaa. Dallaa tokko haxiruuf isin hin barbaachisu. Waan tokko kushiinaa ijaaruuf isin hin barbaachisu. Akkuma argitan kushiinaan kara duubaa kanaan hin jira kinooyi. Wanti hundi kan xumurame manni fincaanii ijaaramee xumuramee kan xumuramee oddoon isaa akkatti bareeduu fi kan bishaan qabudha jechuudha. Egaa kana warri barbaadanii maatii keessan ergattanii bitachuu ni dandeessu isiniin jechuun jaaladha. Ijoollee baay'eedha. Waa'ee manaa kana kan nagaafattan isin baay'ee waan taataniifan tarii nama kana hundaa keessan deebisuurra jedhee tanan jechuudha. Kanan isinii fidee dhufe isin immoo itti yeroo keessanitti fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Dhugaa amma mana kana keessa jiru kiraa ta'ee waan keessa jiru garuu hin beekamu. Garuu haala kanaan baay'ee bareedadha. Keessillee kana caala bareedadha jedheen abdadha jechuudha. Wanti oddoo kana dhabame hin jiru ka. Iddoon biqiltuu dhaaban jira. Akkasuma dallaan isaa jalli qorqoorroo jalli hidhamee jira. Bishaan jira. Waa hedduu jira jechuudha. Kanammoo nuti itti fayyadamaa jechuudha. Ayyar kaartaa kan qabnee fi kan qabu jettanii egaa seera qabeessa kan ta'ellee ni jira jechuudha. Kuni garuu ammaaf seera hin qabu. Garuu immoo seera itti baafachuun ni danda'ama. Kana hunda isaatu gaafadheen jira jechuudha. Seera kaartaa pilaanii itti baafachuun ni danda'ama jedhamee jira jechuudha. Maallaqa nama gaafata malee wanti hundumtu wanni seera hin qabne hin jiru jechuudha. Kuni amma bakka kaartaa fi pilaanii hin qabneedha. Bakka pilaanii hin qabne jechuudha walumaa galatti. Pilaaniin immoo hin kennamaa samoona kanaayyuu kennamaa tureeyyuu fudhatanii jiru jedhan jechuudha. Kanaafuu warri akkana fudhachuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu kuni akkasiin jala hin darbine siin jechuun barbaada. Mannoonni biraatis hedduu jira. Mana hunda keessaa garuu immoo kan baay'ee natti miidhage mana kana jechuudha dhugaa dubbachuuf. Mana kana miliyoona isaan himannaa kan himatu dhugaa dubbachuu fi miliyoona 1,500 akkasumas gurgurata jedhee yaada jechuudha. Garuu abbicha godda'ama dhugaa dubbachuuf. Amma kana lafa kana binnee meeqan irratti ijaarraa fakkeenyaaf amma lafti 400 jechuudha. Bakki kaartaa hin qabne yookaan immoo higgaawii hin ta'in kan higgaawii 800 jechuudha. Hanga miliyoonati jechuudha. Lafti duwwaanuu kan ammoo saniin bitachuun baay'ee tokko gatii qallaalii ta'e gatii namatti ulfaannedha jedhee yaada. Egaa warroonni gaafa galtan mana kiyya
jettaniitti ol seenuu barbaadan qofa jechuudha kan mana kana bitatu. Kiyyaa keessan jiraadhaa, oddoo kiyyaa bishaan illee jira, waan hunda ijaaruu hin xaaru, hojjechuu hin xaaru, ibsaan illee jira, wanti hunduu akka isin barbaadanitti jira. Kanaani xaarii tokko malee itti ol seena argaa kiyyaa fi soofaa kiyya keessa goradhee warri jettan egaa maal isinitti mare tanaan duras isinittan himaa. Kan ammoo maal godhuudha maatiin keessan bira gahanii laalanii isin jaallatanii isiniif yoo isin hin bitanna bitachuun qaba hagana jedhanii haga haganaa yoo jedhan bitachuun qaba jettanii yoo karoorsitanii maatiin keessan dhufee isinii bitee waan hundaa harka keessanitti galfachuu ni dandeessu isiniin jechuun jaalladha. Ani kana namoonni hedduun nu waraabinuuf ergii, nu waraabinuuf ergii, iddoo kana nu waraabinuuf ergii, mana kana lafallee warri jettan jira jechuudha. Lafti higgaawii hin ta'in 400,000, lafti higgaawii ta'e immoo 800,000 haga miliyoona jira jechuudha. Lafti wal tara tokkoffaa iddoo hojiidhaaf ta'uu fi iddoo mana jireenyaa qofaaf ta'u garaagara jechuudha. Suni adda baheeti kan isin bitattan jechuudha. Kanaafuu mana akkana bareedu mana qaashtii kana akka of jalan dabarsinee isiniin jechuu barbaade tanani walumaa galatti waan isin jettan isinii fidee walumaa galatti jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee kan natti bareede natti tole, keessumattuu iddoon kun hedduu natti tole. Oddoo baay'ee ilaalee oddoo kana keessa oddoo hunda keessa kanatu baay'ee natti bareede. Magariisa akkuma argitan kana waan hunda qaba jechuudha. Bishaan qaba, kushiina qaba, mana fincaanii qaba, mana itti hojii jechuudha. Kushiina hin beektu kana kan qabuudha. Egaa itti dhiyaattanii maatii keessan ergattanii nama keessan ergattanii bitachuu ni dandeessu. Gatiin isaa kan isaan himatan kana jechuudha. Miliyoona 1 fi 800,000 kan isaan himatan. Isin immoo hanga beektaniin bitachuu ni dandeessu isiniin jedha. Hanga dandeessaniin hoofamansiistan bitachuu dandeessu jechuudha. Inni guddaan birriin homaan hojjetu. Dhugaa dubbachuu fi birriin waan takkan hojjettu. Birrii qabdan yeroodhaan wayirra oolfachuu isinii wayyaa. Wayirra oolfadhaa isiniin jechuun jaalladha. Oraa bulaa isiniin jechuun jaalladha. Nagaan nu turaayi. Egaa viidiyoo birootiin hanga walitti deebinutti nagaan nu turaa. Ammas qaqqabadheetuma isiniin dhufa jechuudha. Viidiyoolee akkanaayi hedduun qabaa. Isinis immoo egaa waan isin gaafattan isinii fide waan ta'eef itti dhiyaattanii bitachuu hin dandeessu isiniin jedha irra deddeebi'ee toyi. Kanuma nagaan nu tura.